Sirboota Adam keessa seenne keessaan baanu. Garuu sirba tokko sun intu inni biraan kutu haalaa fi amalaa fi bifateetirraa jaalala dhugaatiin qabeessirraa sirba jiran. Hoggaa diree dhawaa tana gad dhufnu ijoolleen diree dhawaa tuni nurra shashaaxiraa dadariinoo miila salliixaa jaan. Salliixuma kana uka qabu dibatee deema barqa dhabe addaatee yaa'a. Amma gaa dadariinoo miila salliixaa hoggaa jaanii dhiiroo dadariinuma tanaa bitachiisuu isaan kan akka isaan dhaggeeffatan bira kutanii maallaqatti baasanii bitanii akka dhaggeeffatan godhuun qaba jee. Kadala galleen nama diree dhawaa ta'e akka abbaadhaatetti kan nu gurguddise Ali Shabbo. Muuziqaa tana ammoo dura leenjisa ka godhe Yuuseppo Misheelii seenaa namaa nyaatanii namni seenaa namaa dho'isu ni dhohota. Dura ka leenjisa godhe muuziqaa tanatti uume Yuuseppo Misheelii. Ali Shabbo immoo ka dalage maayyiidhatti kan hanga maastaraan wajji baase Ali Shabbo. Tanaaf isa kana sirbuu qofa odoon ta'in haati xiyyataniin irraa dhaladhee soborraa aanaaniin itti dhaladhee soborraa taniin jaaladhees oborraa keessa jirti jechuudha. Dhugumatti funyaan siidhaa tiiticha bararu kana gufachiisee karaa deebise. Bareedu mormi siidhaa taakkuu dhaga'e rifeensisu farda beexaluu kana sakaala. Tanaaf fuula kiyya ni gartaa yoon sagaleen harkisee gara kiyya fide malee waa kalaafutti gara kiyyan dhuftu je'ee haalaaf amalaa fi bifateetirraa jaalala dhugaatu na qabisirraa. Si jaalle jechuudhaan bahu heerarraa na jala deemisiin hin jiru. Buteesin fuudhu seerumaanin si fuudhaa jechuu kiyya si jaalle jechuudhaan bahu heerarra magaala shaggee boontuu oborraa waa xiqqoon siima bareedina isiirra dhalateetu hin jiru bareenni isiirra tolchee uume rabbiin waan hambifneerra luucca rifeensa sii mudhii isiirra jira qallaadha fuulli isee honkoonne waan bira dheeromina mormi taakkuurra ni jira irrinaniin dhabe haalaa fi bifarraa nyaarri ija siidhaa wal tuqeeti jira ijji sii goobananii ifti urjiirra adiidha ilkeensee haaruun akka biraa gurraattiidha irgoon tumaami uumaarra dhaabaa dhaabbanni siilaata akkam jiraa jettee hin jirjirin kaaboo siifi ni mujjira gabaabduun jaamtu dheertuu miizaabarra qallayyoo mudhiinsii tan dubra cufaarra bifaan gurraattii mi diimtuu mi magaala haalaa amallisii hizaabarra tola dubbiin isii suutan dhagayan halaala hoggaa yaamte suuta oo jette si jalaa jee suuraa intalti bareedduun keessa mul'atu muuziqaa wajjin waliin qindeesse uummata keenyaaf gabaasee jechuudha. Yeedaloo xiqqoo bareeddoo birraatiif sirba san xiqqoo afeerra. Ayyaa gaariidha bareedaa siifin ja'a. Haalaafa malaa fi bifa siitirra jaalala dhugaatii naqabee irra haalaafa malaa fi bifa teetirra jaalala dhugaatu naqabee sirra si jaalle jechuudhaan bahu heerarra magaala shaggee boontuu oborraa waa xiqqoon siimaa bareedina isiirra dhalateetu hin jiru bareenni isiirra tolchee uume rabbiin waan hambifne sirra tolchee uume rabbiin waan hambifne sirra dhaabaa dhaabbanni sii laata akkam jira jettee hin jarjariin siifiin mujjira gabaabduun ja'amtuu dheertuu mizaabarra qallayyo mudhiinsii tan dubra cufaarra haalaafa malaa fi bifa siitirra jaalala dhugaatu naqabee irra si jaalle jechuudhaan bahu heerarra magaala shaggee boontuu oborraa. Haalaafa malaa fi bifa siitirra jaalala dhugaatu naqabee sirra haalaafa malaa fi bifa siitirra jaalala dhugaatu naqabee sirra si jaalle jechuudhaan bahu heerarra magaala shaggee boontuu oborraa. Wadikoon siimaa bareedina siiraa dhalatee tun